Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayya Rabbiin fedha isaatii fi gartee dandeettii isaatiin halkan guyyaa 19ffaadha. Hin jira, alhamdulillah. Duba Rabbiin dhaabaa fi dhaabbii keenya agartee akkasuma soomana keenya Rabbiin irraa qeebalu. Gartee Rabbiin nuuf haa bareechu. Gartee akka hanqina keenyaa ilaalin Rabbiin nuuf haa bareechu. Insha Allah gaaffuma baramaa ta'e gartee sagantaa teenya ta siiraadhaa eegaluudhaaf deemna. Osoo sagantaa teenya ta siiraa galgala kanaa hin eegalleen duratti mee darsii edaatirraa walii yaadachiifne. Insha Allah akkasitti gaa karaa barnoota keenya haaraa irratti ceena. Irraa fudhadhaatii. Insha Allah. Yoo jira. Yoo jira jira. Jazaakallahu khayran, obboleessa keenya waa hedduu nu yaadachiisee jira. Kana jechuun wanni seenaa Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam gabaabsinee ogga ilaallu wanni irraa irrate yoo jiraate Nabi abbaan ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan amma obboleessa keenya kaase keessatti gartee Nabi Muhammad dhalatee waggaa meeqa irraa du'e abbaan isaa? Isaa garaa jiru jiru. Isaa garaa jiru osoo garaa jiru jiruuti irraa du'e jechuudha. Eessatti du'ee jenne? Waan Nadfa. Iddoo inni itti deega. Osoo karaa deemu. Daaruun Ayyee. Abbaan isaa akkasitti irraa du'e jechuudha. Wanni hafe tokko kana. Inni biraa haati isaa osoo gaafa Nabi Rabbii waggaa 2 gahu moo meeqa gahu irraa duute? Waggaa 2. Haati lama. Haati Nabi Muhammad isaa waggaa 2 waggaa guutuu irraa duute moo? Waggaa 6. 4 baadiyyaa jiraatee erga isii deebi'ee Waggaa 6. Isaa waggaa 6. Irraa duute. Irraa duute. Isaa waggaa 6 irraa duute. Eessatti irraa duute? Haati isaa eessatti duute? Bakka kamitti duute? Makka duute? Abwaa. Abwaa. Abwaa jedhamtutti. Abwaan sun Eessuma isaa laalchisuun deemu duuba. Karatti dheeyxee eegarraa deebitee dhukkuba wayii tokkoon qabamtee yeroo Madiinaa dheeyxee isii fi eenyu hojii ture? Isii fi isa. Ummu Ayman haadha isiitii fi akaakoo ergamaa Rabbii jechuudha sallallahu alaihi wasallam. Bakka maal jedhamutti duute inni? Bakka Abwaa jedhamutti isaa amata 6 haati isaa irraa duute jechuudha. Akkasii miree kanarraa fi insha Allah wanni hundinuu ka'ee jira. Amata 35tti gartee Ka'abaa ijaaruu irratti hirmaachuu isaatis yaadatamuu qaba. Kanaaf gaa jiriif jireenya Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam waa hedduu irraa ilaallee jirra. Amma gartee insha Allah karaa darsii teenya isaa irratti daqiiqaan kun waqtii kana keessatti ilaaluudhaaf yaalla jechuudha. Gartee har'aan tana siiraa Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam kalaallu kuni Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafa Makka jiraate nama haalaaf amala bareedaa qabuu fi jiruuf jireenya bareedaa jiraachaa ture akka ta'e ilaallee turre. Gaafa Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam waggaa 40 guutee gartee nabiyyii ta'uuf deemu kana mee addunyaan tun maal keessa jirti waan jiru xiqqoo jilaata. Haala addunyaan tun keessa jirtu. Addunyaan tun haalota adda addaa keessa jirti. Fakkeenyaaf gam tokkoon majuuzaadha, ibidda gabbarti. Gam tokkoon warra nasaaraa kana warra alkitaab kana jira. Warra gartee kuun Iisaan ilma Rabbiiti jedhu fi kuun Iisaa waaqa jedhu warra gartee kana kanaatu jira. Warra gartee faranjiidhaa kana. Tokko maaltu jira? Waaqeffataa. Waaqeffataa mushrikaa kanuma gartee akkanuma waaqa gurraacha gartee dhakaacha kana gabbaru kanaa jiraan ba'a. Hin jenne ree aalamaan keessatti Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam dhalate. Biyyittii inni gartee keessa dhalate sun Makkaadha. Makkaan biyya gartee laaqamtuu turte gaafsan. Biyya gartee dhakaacha gabbartii, biyya rahima isiitiif kabaja hin qabne turte. Ummata rakkoo yoo mudatte rakkoo isaanii san wanni isaan baasu yoo jiraate seeyfii qofa beekan jechuudha. Jinnaan seeyfii isaas fudhatee gabbee dhiiga gad naqaa ture. Ummata akkanaa kana keessa gaa ummata nama dhaga'u hin qabne namni isaan dhagaa yoo jiraate namuma tokko qofa. Tokkichaan sunuu damiina isaaniiti. Fedhu jallaa ta'a, fedhu diriiraa ta'a. Wanni damiina isaanii fedhu qarretti haa ergu yeluma deemaa turan jechuu barbaadeeti. Akkanuma dhakaachee fi qoran gabbaran uummanni Madiinaadhaa kun gaa. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkuma gartee laallee turre bara 37 umriin isaa gaafa geessu ummata kana haalli isaa kun hin taaneef, haalli ummata Makkaa kun hin taaneef firraa kophaa bahuu filate. Firraa kophaa baheeti ji'a takkaa fi gartee Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam amantii Nabi Ibrahim alayhi salaatu wassalaam hanga irraa haftee fi tafakkura uumaa Rabbii tana godhee akkasitti gartee gaa eega ji'a tokko gaara keessa taa'ee booda gad deebi'ee maal godha? Ka'abaadhaan xawaafee akkasitti firraa ji'a tokkichaa isaaf gafete kara mana isaa galee ilmaan isaa isa deebi'ee akkasitti jiraachaa ture. Gaafa waggaa 30, gaafa amma 37 irraa kaasee amma tokko takka gaara baay'ee mire. Gaarri sun maal jedhama? Gaaru Hiraa ka amma jennu kana Jabalu Nuur keessatti argama. Gartee Jabalu Nuuris warra dhaqee gaa achirratti bakka san illee seenaa illee daawwatu Rabbi taasisu. Inshaallah gaama Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam waggaa 40 guutee jira. Osoo waggaa 40 hin guutin kana dura ji'a 6f waahiin bifa manaabaatiin itti dhufaa ture. Waan inni manaabaan arke galgala maal godha? Ittuma gabbaa. Ittuma gabbaa bakka amriin tunis isa yaachifaa dhufte. Amriin Madiinaa warra Makkaa tunis hedduu isaa keessatti ta'aniif irraa akka tokkotti kophummaa takka beeku Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Osoo haala kanaan gaara Hiraa san keessa taa'ee Rabbi isaa kana gabbaruu achi waahiin beeksisni itti dhufuuf ta'a jechuudha. Guyyaan beeksisni Nabii Rabbiitti sallallahu alaihi wasallam dhufu kun guyyaa seena qabeessa jechuudha. Guyyaan seena qabeessa kun guyyaa gartee dukkanni aalamarraa gartee ka'u, guyyaa ifni addunyaadhaaf ifu. Guyyaan kun guyyaa san ture. Duuba Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkuma aadaa isaa ji'a tokkichaa san osuma gartee gaara keessa taa'u jiru, gaarri sun gaara Hiraa keessa jiraa miti ree, osuma achi taa'ee gartee Rabbii isaa kana gabbaree achitti atooraruuti halkan Isniinaa baatii Ramadaanaa keessa jechuudha. Baatii Ramadaanaa keessa jechuudha. Halkan Isniinaa baatii Ramadaanaa bara gartee akka lakkoofsa faranjitti baatii maali, Hagayya bara 610, bara 610 baatii Hagayyaa isa jennu tana gartee mire, baay'ee tana keessa guyyaa 10 guyyaa 10 Jibriil Nabii Rabbitti sallallahu alaihi wasallam dhufee gaara gubbaatti Nabii Rabbii kana sallallahu alaihi wasallam yeroo jalqabaatiif Jibriilitti dhufe. Nabii Rabbitti sallallahu alaihi wasallam itti dhufeetum qaccam godhe. Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam waggaa isa qaccam godhu hacuuce, "Iqra" jeen. Eenyu? Nabii Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallama. Waggaa kana amma Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam rifatee akka tokko tattee, "Maaliin qaraa?" jeen. "Maaliin qaraa? Maaliin dubbisa? Maal beekeetiin dubbisaa?" jaa. Qaccam godhe. Ammaas marsaa lammaffaadhaatiif hacuucee waggaa wanna godhu, "Iqra" jeen itti deebisee. Maaliin qara? Maaliin nama namni takka kaasee akkanumatti dhufeetuma qara isin jiru kun gaa Nabiin Rabbii dubbisuu fi barreessuu hin beeku. Gaafa gartee zamana inni jiru san nama dubbisuu fi barreessuu hin beekne kana gaa itti dhufeetuma waggaa "Iqraa" jiruun tun dubbiin gartee Nabii Rabbii tun ni yaachiftee, ni rifatee, naasuun isa seentee. Ammas marsaa sadaffaa dhufee hacuucee, "Iqra" jeen. Oggu sadaffaa ammallee, "Maaliin qaraa?" jeen. "An waa qaruu hin beeku, waa dubbisuu hin beeku" waggaa je'uuni, "Iqra bismi rabbika alladhii khalaq", dubbisi jeen, qara'ii maqaa gooftaa kee isa waa hunda uumee san, gartee maqaa gooftaa kee isa waa hunda uumee san qara'i, dubbisii jeeti. Jibriil amma barsiisuu eegale. "Khalaqa al-insaana min alaq", gartee kaa isa gartee ilma namaa dhiiga ititaarraa uume san, gartee isa ilma namaa dhiiga ititaarraa uume san. Illaan ilmi namaa kun dhiiga ititaa sanirraa uumamee mire, hin agartu? Ayyee, "Iqra wa rabbuka al-akram", gooftaan kee akkaan arjaa, maqaa gooftaa kee akkaan arjaa san, arjaa ta'e san dubbisii qara'ii jeen. Ammasillee, "Alladhii allama bilqalam", inni sunuu gartee isa gartee barreessuu kana nu beeksise jechuudha. Rabbumaatu dubbisuu fi barreessuu kana nu barsiise gartee mire. "Allama al-insaana maa lam ya'lam", gartee ilma namaa waa hin beekne, ka waa hin beekne kana Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rabbiin keenya nu barsiise. Maqaa Rabbii uumaam ilma namaa waa dubbisuu fi barreessuu hin beekne kana nu barsiisee san qara'ii jeeniiti. Aayaanni tun yeroo jalqabaatiif gaara Hiraa keessatti Nabii Rabbi irratti sallallahu alaihi wasallam buute jechuu. Aayaata tanaan maal ta'a? Nabiyyii ta'a jechuudha. Hoggaa kana gaama hoggaa iqraa kun aayanni kun rabbu ee ifiifuu daadarkaa osoo gaara keessa taa'u waa itti dhufe wanni kun waan kanaan beeku maal haa ta'u ree firraa baaragee jechuu isumaa sumaa as keessa jiru yoo as dhufe akkam sumaa gaara keessa jiru yoo as shakamsi jee bar yaa obboleessoo jaraa itti kara birattuu ni fiida. Injen duraan qarri irra deddeemta gaa'etti silaa waa meeqatu si yaaddi qalbiin ta'e jenne ree achiin fiigee maanta gara eenyutti gala gara ayyoo Khadiijaa gartee gara haadha warraa isaa kabajamtuu gartee tataa isaa itti dhufa jechuudha. Itti dhufee maal ja'a gaa amma rakkatee gartee yaa ayyoo Khadiijaa egaa hin jenne na hagoogii jaan itti dhufee bakka na hagoogii zammiluuni jaa ergamaa rabbii kun sallallahu alaihi wasallama isa kana gartee maal godhan ammaan tana gaa ni hagoogdi ayyoo Aishaan maal teettee bishaan qabbanaa asirra guurtee amma nabii rabbii kana akka inni beeyfatu taasifti jechuudha. Erga beeyfatee boodarra maal jaa gaa amma itti dhufeeti yaa Khadiijaa taatee isa tokko waan akka gaara keessa jiru egaa na dhufee qaccabna godhee qaree inaan jee maaliin qaraa jeeni san booda ammaas na dhufee qaree inaan jee an duuba qara'uun beeku maaliin qaraa jeeni akkasitti iqra bismi rabbika alladhii khalaq maqaa rabbii keetii kana gartee gaa qaree naan je'ee akkasitti bar na qabeen ukkaamsee na baareessee na gadhiisee akkasitti fiigaa dhufee jettee ka onneen isaa kun nabii rabbii kana dhahattu kana gartee itti himee gaa ammaa yoo Khadiijatti akkanatti onneen isaa tunuu bar 150 150 dhaawatti abshir jetteen yaa nabii rabbii sallallahu alaihi wasallama abshir ani sodaadhe jeen ka ajabo ka gaara keessa ka kophaasa akkanatti deemaa mire ani sodaadhe akkanuman taa jeeti gartee waggaa kana yaaddoo keessa seenee ayyoo Aishaa ayyoo Khadiijatti dubbate jechuu abshir jetteen ayyoo Khadiijaan ati rabbiin kee wallaahi hamtuudhaan sin tuqu jetteen duuba hoo jennaan ati amala namni hin qabne qabdeetteeni beekta amala namni hin qabne qabdaa bar ati rabbiin kee hamtuudhaan sin tuqu abshir iyyaaddeen jettee laal siin baana haadha warraa zamanaas laa taate yaadi gaameeti maaltutu duraan achi si oofittee jechuu wallaahi dhukkee irraa kaaftiin baana Duraanis sitti hime. Duraanis sitti hime egaa aboo hin jenneere ati rahima maxxanfatteetteen rahima kee kana maxxanfattaa egaa aboo nabii rabbi sallallahu alaihi wasallam rahima isaa kana maxxanfachuun beekamaa beekadhu zamana jaahiliyyaa sana irraan boonuun baana egaa aboo akkasuma ammas nama dadhabaa gargaartatteen ati nama dadhabaa kana gargaartaa amala akkanaa kana qabdaa waa hamtuu sin xuyxuu jetteen akkasuma nama gartee kasaareen jiru haqarratti akkumatti kasaaraan taatu isarra dhufte kasaaraa tanallee gartee bira dhaabbatee gargaara. Akkasuma namoota gartee dadhaboo hojii hin qabnellee akkaataa inni hojii itti uumu kararra kaayeeti aboo kanaa wajji walitti jajjaaramaa nama kanaa wajji walitti fidee deem dalagadhaa jee kararra nama kaayaa ture nabiin rabbii kun sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma waan namni biraa hin qabne kaati qabdu yoo fakkeenyaaf waan inni takka nama bira hin jiraan magaalaa keessa fakkeenyaaf waa'een gabaa takka meeshaan qaaliin takka yoo jiraatte maal godha meeshaa qaaliin nama namni silaa amma ayyarii itti baafataa bara sa'aa maalii kanatti sa'aa namni ayyariin dhabne kanatti gabbaafataa mire yeroo kana nabiin rabbi yeroo kana dabarsee meeshaa kana namaaf kanne jechuudha. Doolaaraan dabalee jiru. Doolaaraan dabalee jiru. Akkuma duritti fidee gartee lammii isaa tanaaf kannaa ture jechuudha nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam. Amala akkanaa kana qabaachuun ni ulfaatti beekadha. Amala akkanaa kana qabde jetteen ati abshiir balaansi mudattuuti jetteeni xammaan tana gaa jaartiin tun barbuu jaartiin akkanaa sun gaariidha rabbi wallaahi jaartii teessa warra qabdan takkasii isin haa godhu. Kan qabneefis gartee takka ayyoo Khadiijaa tana rabbi haa kennu. Yaadi mee rabbii goomaafuu beekee ayyoo Khadiijaa tana fileef laal. Jaartii akka qabdu bar rabbiin namaa filuun waan guddaadha. Bar akka tokko bar hin jenne ammaan tana gaa. Ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam ayyoo Aishaan ergamaa rabbiitti maal jetteen hottu jetteen mee gamana dheenyaatteeti fuutee ilma adeera isii tokko bira geessite. Ayyoo Khadiijaan. Ilma adeera isii kana bira geessiteeti gaa maal jettiin yaa ilma adeera kiyyaatti faqaalat laha Khadiija yaa ibna ammi isma' min ibnika akhiika waan obboleessa kee gartee ilmi adeera keetii jiru kun amma gaa ilma adeera waan ilmi adeera keetii jiru kun mee irraa dhageeffadhu jetteen. Jaartiin gartee namni jaartii keetiif adeera siifis adeeruma jechuudha. Saniif mee ilma adeera keetii kanarraa waan inni jiru dhageeffadhu jetteen. Boo maal taate mee odeessi jenne waraqaa ibnu Nawfal jaaniin waraqaan kun adeerri ilmi adeera isii kun waraqaa ibnu Nawfal jaamaa waraqaan kun zamana jaahiliyyaa gartee makka keessa namni Qureeshiin tun dhahaa gabbartu san an haalli kun naan taane warri Qureeshiin jirtu kun diinirraa baate kanarraa baate jeeti asitti gadhiisee kiristaanummaa kan fudhate. Kiristaanummaa fudhatee nasaaraa ta'ee jira, amantii kiristaanaa irra jira inni kun amma. Adeerri ilmi adeerri isii kun maqaan isaa eenyu? Waraqaan beektanii waraqaa kana? Waraqaadha. Waraqaa bin Nuufali. Amantii kiristaanaa tana gara afaan Hibruurraa karaa afaan Arabatti illee jijjiiraa ture egaa nabii Rabbii sala eenyu Waraqaa bin Nuufal kun. Aboo mee odeessi jeen, maal taate jeen, yaa waan akkanatti gaa jee kaa gaarii keessa taa'ee biifoo akkana jiru san booda irratti gaa tokko dhufeetuma qaccabna godheetuma qari naan jee, aanaa waa qaroo hin beekne waan dubbisuun qabne ammas na qabee na ukkaamsee akka taatee reefu teessan hin agarree akka inni teessan san itti himee akkasitti uuma dirqii beeffadhee amma ifi kana dhufe. Wallaahi haazaa naamuusi jeen, naamuus kuni naamuusi jeen, naamuus haa akkana amma dura Nabi Muusaa fatti wahii fidaa dhufe, wanni kanaa kun dur Nabi Muusaa fatti dhufaa ture malee zaban akka ammaan tanaa kana hin jiru jeen. Nama ajaa'ibu dubare. Allahu akbar. Jaarsi kun kitaaba beekaa hin jenne ree, kitaaba irra beekaa. Amma haala kana haala gartee wanni kun wahii ta'uu isaa mirkaneeffate, beeksisa gartee eenyu namtichi sun naamuus jechuun kun maleeykaadha. Mataa isaan zaman siyyaa waniin. Eekaa afaan isaaniitiin naamuusi sun naamuusi jeen, akka amma dura Muusaa fi Isaa fa'aa warra nabiyyoota amma dura irratti dhufaa ture suntu sun dhufe. Abshir jee, wallaahi yaaboo jeen, awoo osumaan silaa Rabbiin umurii kana na dheeressee na jiraachisee jeen siifiin tumsa jeen, tumsa irraa dhumaatu si tumsa jeen, gaafa gosti ta'e Qureeshiin tun makkarraa si baaftu san yaadde musiibaa amma yaadi gaa. Ati kam beekte? Maaliif ganaadha asirraa na baasuu teessi? Si baasuu teessi. Maaliif? Nabiyyiin tokko illee hin ergamne, yaa uummanni inni itti ergame sun isa xilaatonfatee biyyarraa isa baasu malee. Yaadde? Kiyyaan waddaa. Kiyyaan ka addaa. Biyya kanuma. Dubbii kaa waan Walirra xiinxalate kaa dubbii. Amrii ganaa osoo nabiin Rabbii bar nabiyyi ganaa biyyarraa maal ta'e biyya tanarraa si baasu yaa si siin jee egaa si dhufee sumaa ofirraa guban qabne. Ajiib gaa, amma nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam haalaan ganaa na baasuudhaan silaas inni kun xiqqashoo nama guddaa akhi achi deeme, umriin isaa ijallee hin qabu. Dubara akkasitti gaa nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam jaarsa kana kun maleekaadha jee waan tana itti himee, Ayyo Khadija radiyallahu anha nabii Rabbii gara Waraqaa ibn Nawfal kana bira gara mana ishiitti as deebistee, jaarsi kun dubara hin turre, xiqqoo bubbuleetuma du'ee hoggamu. Eega du'ee boodarraa ayyo nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam gara manatti deebi'ee, amma gaa ugga gara manaa deebi'u amma wahii narra bu'aa kanas Khadijatti himee jaarsinis dhaga'ee mire amatatti duraanuu ji'a takka ta'an jenne eree gaara isaa keessa. Guyyaan nabii Rabbi irratti sallallahu alaihi wasallam iqra Qur'aanni kun bu'e kuni guyyaa isniinaati, galgala isniinaa halkan 21 halkan Lailatul Qadrii keessa kaa bar ragaan wanni kun aayanni kun halkan Lailatul Qadrii keessa takka halkan ji'a Ramadaanaa keessa ta'uu Qur'aanaan ni jira bar. Shahru Ramadaan alladhii unzila fiihi alqur'aan, baatii Ramadaanaa isa Qur'aanni keessa buufame, isa Qur'aanni keessa buufamedha. Baatiin Ramadaan tun, baatiin soomanaa tun isii maali Qur'aanni keessa buufame jechuudha. Ishiin tun akkuma ammas aaya biraa keessatti inna anzalnaahu fi laylatil qadri jedhu gartee halkan gartee qadrii qabu kana keessa Qur'aana Rabbii kana buufne jaamire. Halkan sun halkan kami? Halkan 21. Halkan 20 Rabbi kaa Laylatul Qadri Rabbi nu qunnamsiisu. Laylatul Qadri sana eeggachuu tataa jirraa mire akkasii bar warra gartee halkan san qunnamee Rabbiin sadarkaa isaa kheyrii isaa tana waan itti jiru kheyrii nu katabee kheyrii isaa nu fuudhu nu haa taasisu. Soomana keessa. Halkan 21 soomana keessa. 21 soomana keessa akkasii mire. Amma inni halkan guyyaa 21 as deebi'ee, amma eegaa amrii tana beefatee dabafate boodarra amma sinqii isaa fudhatee egaa itikaafa isaa deebi'uudhaaf guyyaa hanga isaatiif fixachuudhaaf eessa deebi'e? Gaara deebi'e. Aboo gaa amma kun itti dhufee mire, ammas naa dhufuun oolu jee, qaallichi dhiyoon tana dhufe san information tokko tokko sadda baafachuudhaaf dhiiroo akkamii tana booda waan jiru ol deebi'ee gaara keessatti, ammas gaara keessatti deebi'ee taa'uu eegale. Egaa amma itikaafa isaa taa'uu eegale, sinqii isaa fudhatee. Tafakkura eegale. Ammoo numa ta'a, waan takka ittiin dhufu waahiin Jibriil waan itti dhufu hin jiru, numa ta'a rifatee bakka ammaan tana akka tokko jettee aboo kijibee jee, egaa ammaan tana waan hin taane dubbadhe, egaa kunoo gartee waa tokkoon na dhufee kana godhe jee hime, arra waa takka hin jiru jee jechuudha. Qarree raayii gaara kana gubbaan itti darba jee kara qarree deema. Yaa Muhammad jettiin sagaleen takka as deebi'e. Ni dhufee jee as deebi'e, taa'ee eega. Hin jiru, ammas ni dhabe. Ka'ee nama itti darbuu deema. Ni dhufa. Yaa Muhammad yaan ammas. Sagaleen akkanaatu akkanatti baay'ee sun na dhufe jee maas deebi'ee bakka isa deebi'ee ta'a. Waa takka dhaba ammaas. Hoggaa dhabu maal godha? Ta macarrashaa ammaas guyyaa kurnan isaa fixatee san booda irra guyyaa kurnan isaa fixatee gara wahiin adda cituu jaa amma wahiin beeksisni isa dhufuun kunis isa yaachifti. Isa yaachifti wahiin nabii rabbi irra dhufuu dhabuun kun guyyaa meeqaa osoo wahiin ittiin bu'in turtee wanni jiru ni ka'a. Namoonni gadi gadiin waggaa 3f wahiin osoo ittiin bu'in turtee iqraa irra bu'ee waggaa 3 eega ta'e booda yaa ayyuhal muzammil tajoon kun gartee miti irra bu'ee jaal kun sirriidhaa miti jechuudha. Inni sirriidhaa gartee guyyaa 10 yookaan guyyaa 9 erga taa'e boodarra waan inni wahiin suuratul muddassir kajuu sun gartee mire irratti bu'eetu sirriidha jechuudha. Kanaaf erga guyyaa 10 taa'e boodarra gaa gad deebi'ee ofirraa gaararraa gad bu'ee gaara jabalul nuur gaaru hiraa san keessaa gad bu'ee laga tokko keessa waggaa gaggahu sagalee wayii tokko yaa Muhammad jettiin ammaan tana. Garagala garagala waan laaluu dhabu, waan takka arguu dhabu. Amma tana booda guma akkana jeetti tokko harka akkatiif gubbatti akka kursii kaatee samii fi dachii gidduu ta'a. Guulli harka isaa lafaallee waa isa gadi hin buusu, waan nama ajaa'ibu barmucaa. Amma rifaatu ajaa'ibaa keessa seene, holluu ajaa'ibaa keessa seene, rifatee Jibriil ellaan sun alayhi salaatu wassalaam. Goflaa 600 qaba jaawar nabii rabbii sallallahu alaihi wasallam. Nabii rabbii qofaatu harka malee namni arguu hin danda'u. An nabii rabbiitu na ajaa'ibe duuba kan rifaatu sanii fi baariguu saniin goflaa isaa 600 san lakkaa'u san namni ajaa'ibu duuba. Laaleetuma baarigee lafa dha'ee san booda achi fiigaa akka laphaan lapheessu kun onnee isaa sun dhawattu. Fiigee ammaas maal godhe? Karaa mana isaatti gala hoo. Yaa Khadija, yaa waa ati warraa gaariin turis bar haalaan gaariidha, rabbi hunda keessaniif haadha gaarii akkasii rabbi haa kennu. Yaa Khadija, na jala jira dhufee kun akka waan jookaa kunoo na qabee na amma faana jala jiraa kun joo akka waan joo na hagoogee jeen bakka zammiluuni gartee dassiruuni jaa ammaas bar itti dhufee gaa ammaan tana hagoogdee bishaan kabbanaa warra nayxee kaa isa akka beeffatuuf jechuu waggaa kan isuma haala kanaan jiru maaltu ta'a? Amma gaa bifa namaatirraa sassaabbatee goflaa isaatii bifuma namaatiin itti dhufee muddassir jeeni bar itti dhufee muddassir hin beektan, yaa ayyuhal muddassir. Egaa hoo aayaanni jiru kun marsaa lammaffaatiif nabii rabbi irratti sallallahu alaihi wasallam itti bu'a jechuu. Haa mana isaa mana Khadiijaa keessatti jechuu itti dhufee haa isaa mammaratee ciisu kana. Egaa hoo isaa mammaratee yaa haa huccuu mammaratee taa'u, egaa hoo yaa mammarataa. Maal gamee adda? Isaa mudassir hin beektu, mudassir keenya kanuma ishee kana beektu. Mudassir bas kun bar maqaa nabii rabbii kasifaati malee maqaa isaatii miti, beekadhu gaama. Maqaaleen isaa nabii rabbii sallallahu alaihi wasallam maqaa meeqa qaba? Maqaa shan qaba. Muhammad, Ahmad, Maahi, Aaqib, Haashir. Muhammad Amin. Egaa Muhammad, Ahmad, Aaqib, Haashirii fi Maahii. Maqaa shanan kana qaba. Maqaaleen biraa akka Muddassir, Muzammil, egaa Nabiyyu Tawbaa, Nabiyyu Rahmaa, akkana akkanaa kun hedduutu jira jechuudha. Kanaaf gaa amma xaahaa fi gartee nuunii fi qaafaan gaa immoo maqaa nabii rabbiitii miti sallallahu alaihi wasallama. Xaahaa kan kana ni beektaa mire, kana rabbumaa beeka waan itti fedhe. Amma gaa isaa akkana mammaratee mana keessa taa'u jiru nabii rabbii sallallahu alaihi wasallama erga guyyaa 10 booda irra gaa yaa ayyuhal muddassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyaabaka faxahhir warrujza fahjur kajoo kun irratti bu'a jechuudha. Yaa nabiyyi rabbii, yaa mammarataa, yaa agartee kan carqii mammaratee taa'u bidilinsi yaa nabi irratti googee inni akkanatti ofirraa yoo meelan jiru jee jechuudha akkana baaragu kana qum arra gartee stand up qeerroo akka waan jiru hayya hin jenneere fa'anzir dinniin yoo kan sodaachisii jeen gaa lammii gartee kana barca bocoo gartee wasa namaa fi waan jirtuun hin jiru kana dinniini warabbaka fakabbir rabbii kee kanas guddisii jeen gartee guddina rabbii keetiitis dubbadhu jaani bara nabii rabbiiti sallallahu alaihi wasallam, wathiyaabaka faxahir uffata keetis qulqulleeffadhu, gartee protokoola kee eeggadhu, yaa namni nama yaamu deemu tokko protokoola isaa eeggachuun dirqama jechuudha, warrujza fahjur gartee taaboota gartee achi keessa jiru kanaan duraanuun gabbaruum inni kanaan oodii tokko irraa fagaadhu jeen daran koo egaa akkuma duraan jirurraa jechuudha. Walaa tamnun tastakthir. Heddummeeffannaa barbaadas waan kanneen ammas bar dur arabni sun hoggaa namni tokko rakkatee sitti dhufe re'ee sii kanniteeti gaafa boodaa jechuun hoggaa ati argatte gaala silaa fudhatte turte. Gaala silaa fudhatte turte. Yoo waa kannite namuma gartee kannaadhaaf kanni malee waa heddummeeffannaa barbaadaa fi kanneen nama gartee raabsisii kanneen qaaraa sirraa shafaa sirraa fudhatu jee tokko. Hin jenneere haala kanaan walii rabbi kafasbir jeen ammas. Walii rabbi kafasbir. Rabbii kan keetirratti obsiyaa. Wanni inni rabbii keetirratti obsiif jechuun osoo gartee rakkoon ganaa si mudachuuf teessi. Rakkoon si mudachuuf teessi. Rakkoo si mudachuuf teessu tanarratti obsii waan jedhu nabii rabbi irratti sallallahu alaihi wasallam beeksise jechuudha. Arraaf gaa insha Allah kutaan darsiin teenya har'aan kana asirratti raawwataa suuraa muddassir tanaan nabii rasuula ta'a jechuudha. Rasuulummaa isaatirraa kaafneeti insha Allah kutaa itti aantutti hojii ilaalla. Wabillahi tawfiq assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dogongora keenya gartee afuun Allah. Eeruun dabraadha insha Allah. Afuun Allah. Maali? Waggaa 610. Baatii August yookaan maali Bara meeqa? hagayya bara 610 baatii August guyyaa 10ffaa akka lakkoofsa warra faranjiitiin siin jira gaafa kana jirre akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 602 dhalate Rasuul sallallahu alaihi wasallam ergamaa nabiyyi ta'e jechuudha. Saniif gaa bara 571 dhalatee bara 610ffaa irratti nabiyyummaa ta'ee akkasitti ergaa nabii rabbi jijjiiruu tanan uummatatti gadoo beekuudhaaf ka'e jechuudha. 550 70 keessaa dhalate. 71 dhalatee bara 610 akka lakkoofsa warra miilaadiyaa kanatti ergame jechuudha. Kanaaf gaa dogongora keenya yeroo dabra insha Allah wabillahi tawfiq assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maqaan isaa shanan.